Kaba kanima kanafuru kulu wakayo toko. Amin. Nuti akayi mudamna wakayo garu dangaf nitra. Nuti akayi mudamna wakayo garu dangadaf nitra. Guyyaa tokko shamarreen takka gara harmee ishee deemtee waan lapheen ishee gaafiidhaan guute jireenya ishees dukkanatti fakkeessee waan ishee gaddisiisee waan ba'aa guddaa itti fakkaatee baaftee harmee ishee akka lubbuu isheetti jaalatutti dhiyaattee harmee koo deessuu koo jetteeni. Harmeenis maal si gargaaru mucayyoo koo ala koo jetteeni. Mucayyoon ishees qabxii yuunivarsiitii nagalchu hin arganne biyya ormaas deemee naaf hin milkoomne harmee. Jaalalleen koos anaan dhiisee anis immoo gaa'ila koo raawwachuu yeroo barbaadutti nama akka garaa koo argachuu hin dandeenye. Harmee carraan koo maalumaa jettee ija imimmaan xab gochaa harmee ishee fuuldura dhaabbatte. Haati kun akkamitti daa'ima ishee jajjabeessuu akka qabdu waan beektuuf deebii gaafii isheef kallattiidhaan deebisuufii dhiistee mucaa koo ala koo xinnoo na obsii nyaata sirriitti mi'aawaa siif hojjedhaa jetteeni gara mana nyaatatti qopheessanii deemte. Isheenis harmee ishee duukaa gara mana nyaata itti qopheessanii ol seente. Harmeenis mucayyoo koo keekii mi'aawu ni jaalattaa jettee gaafatte. Isheenis harmee koo keekii akkanaa jaaladhu ni beektaa mitiree maaf na gaafattaree jetteen. Tole mucayyoo koo jaalachuu kee gaariidha. Egaa mucayyoo koo mee hanga sanitti keekii kana qopheessuuf zayitii qophaa'ee kanarraa xinnoo ishee dhugi jetteeni zayitii qodaa zayitiin keessaa fuutee laatteef. Mucaan ishees fuula ishee gudunfattee maal lakki kana gochuu hin danda'u jettee deebisteef. Ammas harmeen ishee tolee killee lameen kana hoo jettee isheenis deebistee harmee qosaa iftaa miti jetteen. Harmeen ishees ammas gaafii jirjistee tolee mucayyoo koo ala koo mee daakuu kana irraa xiqqoon buqqadhu jetteeni daakuu dhiyeesteef. Yokkuu kanaa gochi harmee ishee bitaa itti galee dubbii harmeetiin burjoojoftee lakki na dhukkubsa hin nyaadhu jettee deebisteef. Harmeenis ilaa mucaa koo kun hundi isaa iyyuu hin bilchaanne kanaaf hin mi'oofne walitti maktee yoo bilcheessite garuu keekii mi'aawu ta'a. Waaqayyoo
yogguu hojjetu akkasitti innaan gidiraa fi rakkinni sitti heddummaatu Waaqayyoo rakkoo fi gidiraa akkasitti dabarsee maaf na laatiree jennee aarii fi boo'icha keessa seenna. Dhimmoonni akka yareenyatti fudhannu waan gaarii fidee akka dhufu hin hubannu. Obsaan aannan goromsaa dhugaa isa jedhu abbootii keenyarraa hin dhageenyeree? Waaqayyo waan hundumaa ni beeka. Wanti hamaa ta'ee nutti mul'atu waan gaarii fidee dhufuu akka danda'u beekne obsaan eeggachuun barbaachisaadha jettee gorsitee jajjabeessite. Haati daa'ima ishee dhukkubsattee rakkoodhaaf akka hin saaxilamneef nyaata hin bilchaanne akkuma hin laanneef daa'ima isheetiif akkuma naatu Waaqayyo inni haadhaa ol ta'e nuuf na'a. Nyaata hin bilchaanne akka nu miidhuuf wanta hin xumuramne nuuf hin laatu. Nu argata. Nuti garuu wanti barbaanne hundi isaa ammuma maaliif hin taane ammumaaf nuuf hin kennamne jennee kan wixxiffannu kan nu miidhu waan ta'eef inni garuu akka nu miidhu waan beekuuf nuuf hin kennu. Nu argatee caalin jedhu akkuma haadhaatti nu jajjabeessa malee Macaafni qulqulluu raajiin Isaayyaas boqonnaan 66 lakkoofsa 13 akkuma haati daa'ima ishee jajjabeessitu isinan jajjabeessa jechuudha Waaqayyoon raajicha irra bu'ee dubbateera. Akkuma kana abboonni keenyas obsa, ciminaa fi hubannoo namni tokko qabu ibsuu yoo barbaadan inni nama bilchaataadha jedhu. Bilchaataadha inni jedhu muuxannoo fi sadarkaa jireenya nuti irra geenye ibsuuf kan itti fayyadamnudha. Wantoonni baay'een dabnee abdii akka kutannu kan nu godhan cimee osoo hin taane nuti waan hin bilchaanneefi. Jireenya keessatti qoromsi adda addaa ni dhufa, ni darbas, akkasumas namoonnis ni dhufu, ni darbu. Jireenya keenya tasgabboofnee gaggeessuuf muuxannoo umrii keenyaa keessatti gonfannee murteessaadha. Nutis isa kanarraa barachuu qabna. Haati daa'ima ishee aannan dhorgattee lafee akkuma hin laanneef Waaqayyos waan hundumaa akka sadarkaa fi ga'umsa keenyatti madaalee nu kenna. Wanti tokko yoo nuuf ta'uu dhabee waan nu miidhuu isaa waan beekneef obsaan eeggachuu qabna. Osoo hin bilchaannee fi osoo isa hin bilchaanneef dhiphattuu inni bilchaatee fi mi'aawuu xumuramee hanga dhufutti obsaan eeggadhu akka turus hubadhu. Hiriyaa koo akkas turee kan jedhuu fi namni akaayii yookaan qorsoodhaaf ni muddamaa